حلوته. Jedhaan. Istaala kana kana wayii geesse magaalaa har'aan deemee ijoollee warra magaalaa tokko jiru. Hai, magaalaa lachee dhufte. Eh? Usmi har'a kabaa kabaa ajaa'iba. Hai aboo, magaalaa lachee bakka jira. Boo magaalaa sana gabbeetan Dawwaal muti guuttee duuba qarshii 20 naan jaanii beekte. 20 naan jaanii beekte. Dawwaalli yoo meesii 20 jennaan magaalaa guddisuu biyya ilmaa Oromoodhaa akka magaalaa jaazilii jechaadha bakka hojii beekte. Mucaa biyya akkasii naan jaanii. Hojii beekte meesii irratti 20 jechuun baldee magaalaa guddisuu magaalaa Oromoo magaalaa tokko. Mucaa biyya akkasii 20 magaalaa guddisee dhufu. Magaalaa biyya takkittumaan guddisee dhufee si jedhee 20 ifallee itti guutaree ifaan sun illee qaban ajaa'ibaa keessa illee dhumuu na dide ammallee. Parsantii 100 guutuu ture. 100 guutee cinaa biratti lama kan fudhate ajaa'iba bar ajaa'iba natti ajaa'iba. Hai, boo duuba yoon gartee fakkeenyaaf qarshii 20 magaalaa guddise. Anis akkas taanaan magaalaa qarshii 20 akkasii irratti guddisuu qaba. Akkas tanaan lammii ta'e yaadda ilmaa Oromooti yaadda akkas tanaan nama argaa jira. Hai, 20 maal ba'u waan qabu irra guddisu irratti deena guddisaa'u. Jawwaalli ifaan fitu bar. Hin fixumi. Inuma fitu har'a guyyaa torban jira ifaa fitu ide ajaa'iba godhatin. Ganaa achi biyya guutaa dhaayee nama kan Booda isa. Abbaa kan jedhimi. Abbaa kan keessa. Silkii nu gosa. Bilbilli abbaa keenyaa kun qarshii guddoo keessaa qabaame. Akka isaan qarshii guddoo agartee. Qarshii guddoo teellee bara warra magaalaati. Teellee irratti yoon bilbillee haa fudhattu keessa. Irra bilbillee haa fudhattu keessa inni iyyuu. Akkas kanaan duuba walirra irratti qarshii guddoo haasa'amna. Aboo silkii abbaa keenya bilbilli irratti meeme bilbilli irratti keessa haa fudhattu. Duuba. Jechuun nama bira bilbilli us na dhaggeeffatu jira. Usa malee usa. Hayyee baqa. Hayyee akkas taanaan bilbilli gosa hin qabdaame. Een qaba. Bilbilli irratti fudhatu. Hayyee. Hayyee ta'uu sana bilbilli bilbilli. Hayyee taas deebi'ama. Halo. Halo. Hai aboo. Hayyee. Yaa. Hai boo qarshii guddoo si keessa qabnaati. Haa fudhattu teeleen keessa fudhattee gartee haa biyyi nu guddiftu. Way ajaa'ib. Boo akkamitti as sagalee as dhufti qabna bira. Way aboo sagalee dhiisa beerti. Mee os bira. Boo. Boo. Way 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 way. Way numa ajaa'iba. Hai ajaa'iba akkam. Osoo naa kan akka. Lala. Hai. Haa fudhattu haa fudhattu. Boo haa fudhattu si akkeessa. Haa fudhattu haa fudhattu. Haa fudhattu. Boo kaardii numatti haa. Kaardii numatti. Boo qarshii Allah Allah. Dhaggeeffadhu. Qarshiin abbaa keenyati. Magaalaa guddisuudhaaf jettee magaalaa Abbaa keenya. kaardii. Abbaa keenya. Mucaa inuma yaadu. Boo ni yaada magaalaa keenya yaada reen. Kaardii baala dur magaalaa guddisi. Awwa abbaa keenya guddisu. Boo kompiitara irratti waliiti. Akkas hin jiru jecha. Amma mee amma mala tokko haguun argama. Mala si dha'u. Mala si dha'u kan si hima. Teelee irra bilbiliti. Abbaa silkiin abbaa keenyati. Abbaan keenya yoon galli nu dhiisu qarshiin keessaa dhumte woo qarshii as keessaa fuute nu deebisi jeyi. Okay? Dafi jeyi. Dafi dafi jeyi. Teela kompiitara ni olaane. Kompiitarri 994 laa 994 irra bilbili. Achi booda zeeroo gootee yaanu. Zeeroo godheemi. Amma ni amti. Onam. Karaa hin dhaabu jira. Haala haala kompiitara. Kompiitara. Kompiitara kompiitara. Teelee miti. Teela miti. Kaardii keessaa namatti hin dawwallee dhumatte magaalaa guddisuudhaaf dawwallee amma galgala waan nun dhifneef kaardii san hatattamatti dafi deebisi. Galgala abbaan keenya nu dhiisu. Nun dhiisu dafi deebise. Allah kompiitara jawwaala inni xixa kan boo dhukkoof deema. Dhukkoof deema isaa. Boo mees hin dhukkoof kana. Hin dhukkaane ammaan tana dhageessu. Irri jira yaa obbo dhaabani. Amma jawwaalli kun. Waan dhukkoof deema kompiitara yoo deema inni nama deemu dura dhukkasa beekee. Kanaafuu machaanee shan sana kaardii. Lubbuun jala burra. Kaardii dhadhee uummata kuusaa nee tirtoon. Deem deem deem. Kabajamtoota ilmaan Oromoodhaa jecha wanni isin kadhachuu dhufne irra subscribe isin kadhachuu dhufne yeroo ammaan tanaa na YouTubein yeroo ammaan tanaa baadiyyaaf magaalaa keessa deemee diraamaa fi baacolee garagaraa isin qopheessaa jira. Diraamaa fi baacolee garagaraa kana daawwachuudhaaf subscribe godhaati nu gargaaraa if nu abdachiisadha akka gartee nuti waan garagaraa fudhannee isinitti hin dhufnu subscribe, komentii, like, share godhaati. Waliin gahaa biyya guutuudha. Subscribe akka nu heddummaatu jechuudha. YouTube yeroo ammaan tana yeroo hatattama asitti dhufu jira. Nu jabeessaa, nu jajjabeessaa isin jedha. Hayyee, kabajamtoota ilmaan Oromoodhaa, isin malee maal qabnaa miti. Baadiyyaaf magaalaa keessa deemee YouTubeiin diraamaaf baaculee adda addaa isin dhiyeessuudhaaf qopheedha. Subscribe, like, share, commentii godhuudhaan nu gargaaruu akka qabdan isin biraan geenya. Yeroo ammaan tana subscribe yoo nu godhan yeroo dhiyootti jechuudha. Diraamaa fi baacolee garagaraa waan.